Mata dureen isii maal jetti? Akkamitti mindaa shahiidootaa argachuu dandeessaa jetti. Rabbiin ni dandahaati ni cufaatuu karaa isaa keessatti warra shahiidee ta'ee du'u Rabbi nu haa godhu. Ta duraa, zamana fitnaatii fi zamana balaa keessatti obsuu, amantaa ofiitis jabeeffatanii qabachuu. Wanni ammas mindaa shahiidee nu argamsiisu, maallaqa kee nama si saamuudhaaf dhufe yoo ifirraa deebistee si ajjeese shahiideedha jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gartee shahiidummaan tun tolola keessa taatee miti. Tolola keessaa fadiilaan isii asii fi asii miti san. Akka Rasuulli je'etti sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuni shahiidummaan tun ta amma haasoo jiru Rabbi biratti beete, Rabbi biratti. Ta sadaffaati, biyya kee, horii kee, dachii teetirraa atii lolu yoo duute shahiideedhaan nun ja'a Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee jaalawwan kiyya ka islaamaa, baga nagayaan nu eedan isiniin jechaa, baga Rabbiin nagayaan wal nu garsiise. Gorsa jalaa waan bareedduu gabaabduu takka lubbuu teessan durallee lubbuu tiyyaan yaadachiisuu fadha. Mata dureen isii maal jetti? Akkamitti mindaa shahiidootaa argachuu dandeessaa jetti. Rabbiin ni dandahaati ni cufaatuu karaa isaa keessatti warra shahiidee ta'ee du'u Rabbi nu haa godhu. Mindaan shahiidee asii fi asii miti. Waan ajaa'ibaati. Nam tokkoo hin arkatu. Inuma Allahan jalla jalaaluhu Qur'aana keessatti ni du'anii hin je'inaanii je'e, warra karaa kiyya keessatti du'e. Isaan jiraatootaa je'een innawa. Rizqii Rabbirraa taate razaqamaatitti jiraatanii tanaafi jiraatoota. Shahiideen wanni shahiidee ja'ameef waan ragaa practically lubbuu isaa achi kaayeefi beeku. Shahiid ni jira jechuu bar. Ragaan yeroo nama tokko ragaa bahe jettuun, ana mawjuud kuntu shaahidan hunaak ja'a bar. Yeroo wanni akkanaa taatu argeetin jira. Inninis saniifi shahiidee ja'amee ja'an ulamaa'in. Garuu jaalowwan kiyyaan, odoo dirree lolaa hin dheyne mindaa shahiidummaa akka argachuu dandeenyu waa sadiin nu qabadhee dhufe. Silaa isin jaa sadiis insha Allah guyyaa biraatii gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Ta duraa, zamana fitnaatii fi zamana balaa keessatti obsu, amantaa ofiitis jabeeffatanii qabachuu. كما في الحديث الذي رواه الإمام أبو داود في سننه، وابن ماجة في سننه، والترمذي في الجامع، وصححه علامة الألباني بمجموع طرقه كما في صحيح الجامع وفي السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من ورائكم زمان صبر للمتمسك فيه أجر 50 شهيدا منكم، وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إسن دوبان زمن أبسات الجرا، من ورائكم يوكانو من قبلكم، فولدرة كيسنتي زمن أبسات دوتو جراجي. أبسمري هيري براتك هنقبض زمن الآخر. وان دفو رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم نوهما akka warra duraa sanitti namni sii tumsu hin jiru. Gaafa sahaabaa alayhim min Allaahi ridwaan waan akkanaa goonaa yoo jette, nama 100,000 argatta waan ati kaate san irratti warra si gargaaru. Zamana boodaa ammoo hin jiru namni si gargaaru. Inuma riwaayaatuni yoo gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin ni dhaggeeffatten. وصححه علامة الألباني بمجموع طرقه نسننجي رحمة الله عليه رحمة واسعة. Karaa hedduudhaan dhufeetiti darajaa sahiihaa gahe. Sahaabaa heddurraa dhufe. Abii Tha'laba Al-Khushaniy, Mu'aaz ibn Jabal, Abdillaahi ibn Mas'uud isinii je'eetin jira. Abdillaahi ibn Umar, alayhim min Allaahi ridwaan. Zamana san keessatti obsa malee waan takka hin qabdu. Inuma akkaan isiniin je'e, riwaayaan tuni akka tokkoon keessan ibidda qabatuutii je'e. Innaawaa amantaa isaa yoo ibidda san nin gallakkisa jettes sirraa dhaama. Yoo qabattes si guba. Nama si gargaaruu hin jiru. Nama amantaa isaa yeroo san irratti jabeeffate, amantaa islaamaa namni qabate, istiqaamaa isaati irratti namni dide, diina kiyya irratti ani maallaqaanis hin bitamu, hin gurguradhu namni je'e, ajrii nama 50 isinirraa tahe arkataa je'en. Ajrii sahaabaa 50 arkataa. Amma yoo hadiisa tana ni sharafnaa jenne nutti dheerata. Ay, ummati boodaa sahaabaa ni caala abadan. Tana achuma dhiisi, obboleesso. Sahaabaa alayhim min Allaahi ridwaan, namni isaan gayu hin jiru, fuulduraafillee hin dhufuun sin jaa. Inuma nutii miti, zamana dabarte keessaas gaafa Nabi Luuxis alayhi salaam warri isatti amane sahaabaan gayan. Ormi gaafa Nabi Nuuh alayhi salaam warri Nabi Nuuh itti amanan sahaabaa nam takkan gayuu isan. Hadiisa tokko qofaatuutu gaya. Ragaa Rabbiin gaye, ragaa Rabbiin bayeef geessu tokko qofa. Gaafa Khaalid radiyallahu an Abi Ubeydaa ani natti ulfaata jechuun ni waraaneen. Wal hadiisu muttafaqun alayhi. Sahaaboota kiyya naa dhiisaa, sahaaboota kiyya naa dhiisaa, sahaaboota kiyya naa dhiisaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoggu sadi. Eeganaa inni kakakuttii naa jamne, bi abii huwa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kakateeti, wallaahi odoo tokkoon keessan gaara Uhud dahaba yoo kannattan jee bar, sadaqaa gaara Uhud dahaba namni kannatu ni jira. Rahmata Rabbiitiin barana dhaqeetiin laale. Gaara Uhud gaara xiqqaa kana saa namni wali dheerinni isaa siriifachiisa. Gaara baddonnoo san fakkaataan sin jaa, sanillee dhaqee ilaaleetiin jira. Dahaba odoo hanga san kannattanii sahaabaa tiyya muddii takka bar yookaanuu cinaa isii sadaqaa ka kannatan saniin geessanii jee. Garuu zamanul aakhir fitnaa jabduutiitu as deema. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafira, wa yumsii mu'minan wa yusbihu kaafira, yabii'u diinahu bi'aradin min addunyaa jee bar Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wal hadiithu rawaahu al-imaamu Muslim fi sahihi rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a min hadiithi Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Gurbaan ganamatti seena haala Rabbitti amanaa ta'een. Fitnaan isa xuyxe, yeroo salaata subii si waliin salaatu inni mu'mina. Fitnaan isa xuyxe, ishaa'itti ammoo kafree jiraa, wal iyaadu billah. Yookaa'uu je'e raawiin shakkee, yeroo ishaa'ii si waliin salaatu mu'mina. Halkan social media keessa darbe fitnaa khaxiira tana ol darbanii barsitti. Ay, isin Rasuulli keessan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shamara nasaraa oduu ja'anii intala ama 6tti fuudhee ama 9tti kamiin manatti seena sin jedhan. Maal jettee deebiste? Irra dura sii deebiseetin jiraan. Garuu gaa irra hedduun keessan bubbaa jabbaari malee. Qalbiin teessan bakka biraas jirti. Ishaa'ii salaata mu'mina, galgala social media keessa deeme fitnaan tuyte, salaata subii kafree jira. Yaa ergamaa Rabbii, maaliifii jennaan, yabii'u diinahu bi'aradin min addunyaa, amantaa isaati gurguraa meeshaa jiruu duniyaatiif taate. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, ni gurguraa mitii, ni gurguraa. Fiizaa Ameerikaatiif je'ee amantaa islaamaa ni gurguran sin jaabar. Meeqaan agarre ka gurgure meeqa? Atis wallaaltu qabda, anillee wallaaluu qaba. Kallattiin dhiyoo tana niqaaba uffatte haqulla kana. Ani duraan muslimaan ture, Qur'aanaas juuza 15 haffazeetiin ture, amman tana ani kiristiyaanaa jette. Bar kijibduu, bar durumaanuu kiristiyaanaa bar. Garuu shamara muslimaa yeroo waan akkanaa agarsiisan, ta shamara muslimaa kafartees dhibba caalaa agaree. Biyya Su'uudirraa Kanadaa dheexee ta kafarte agareen. Zamana fitnaa san keessatti amantaa islaamaa jabeeffachuu. Ammaan tanaas zamanni kun zamana fitnaa dha'uun isinirraan dhokatu. Amma barbaachisa istiqaamaa jabaachuun amantaa islaamaatiif. Mujaamalaa godhuu dhabuu. Yeroo san inshaa Allahu ta'ala honnootii akka Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam jeetti mindaa tana argatta. Wanni ammas mindaa shahiidee nu argamsiisu, maallaqa kee nama si saamuudhaaf dhufe yoo ifirraa deebistee si ajjeese shahiideedhaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. في المتفق عليه من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قتل دون ماله فهو شهيد. نمني أجيفم دون ماله هوري إساتي أسد فهو إنس شهيد، إنسا شهيد داجي. رواية إمام مسلم سيء إساقي ستفيده طيب الله ثراه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت أن رجلا من أوديسي جئن قربان تك رسولة تلفي صلى الله عليه وآله وسلم، قربان كن تلفي يريد أن يأخذ مالي، هوريك يفتشو راف يونا تلفي مالي غلا جتشو ساتي بر. قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا تعطيه مالك، هوريك إن كنني في جين. قال قربان نجي: أرأيت إن قاتلني يا إرجما الله يو نالو له ناكنتو ملي جئ خرتي هداسك أبي موبايل سر رافودو يو نالو له. قال صلى الله عليه وآله وسلم: قاتلوا أتيس لولين جئن. مسلم نصداتا متين سنجاور لوليني أتيس أتيل لولين. قال: أي الرجل أمس قربان نجي: أرأيت لو قتلني يونا أجيسي وجين يا إرجما ربي. قال صلى الله عليه وآله وسلم: فأنت شهيد، أتيروسا شهيد داجين. قال: أي الرجل أرأيت إن قتلت يونين يا إرجما ربي أن إسا أجيسي وجنان. قال صلى الله عليه وآله وسلم: هو في النار، يروسا إني بالدكيسة هذا جين. هذا كيسني ولي قالوا جلا. حديث كان علماء شرحي يروقت مالك وما أخساها من النفوس يعني بر لبوت كاتو قدي قالوا أكمل أكان سنجي خطبة ميكا كيستي علمنا ما أما دنتا هنكب إكين أكمي هوري أتي اتلفاتك الرايت فيد نمني دفه سسامو فدون والله الذي لا إله غيره نمتكاتا سلبتا هذا في أبا وان إسان تام بيسي مالف هذا في أبا ساتي تكاتا دا غرو أكان سنجي زمنا هتون فارفمته كهاتمي يكمي شكمي كيسا جراسي ننجنك أوري كي فرأتشو دا في يودفه أكا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لوليني يو إني أجيسي أتي شهيدي يو أتي إسا أجيسي أمو إني ور إبداتي جي والإياذ بالله نتي بهرتي تنياو ور إبداتي الرابلس بي ربي نواتيس. غرتي شهيدون مانتون تولولا كيسا تاتيمت تولولا كيسا فديلان إسي أسي في أسي متسن أكا رسول جئتي صلى الله عليه وآله وسلم توني شهيدون مانتون تأمها سوجر ربي برد بيته ربي برد تجهاد كيسا سيني دوئسن أمو فديلان إسيسن أسي في أسي متي ميلا أتي هكولا يو جرو دوغاتين تاتي yeroo shahiidee ta'ee du'e yeroo jannata seene miila hokkolaan akka hin seenne ni beektaa miilli kee haala diriiraa taateen seente. Awoo ragaan ta'e maali? Sallu ala nabi. Sahaabticha tokkootu ture lola Uhud keessa. Maqaan isaa ammaan tana na jalaa kute lal. Ni hokkola sahaabtichi san. Miilli isaa ni hokkola. Ergamaa Rabbii bira dhufeeti, yaa ergamaa Rabbii, isin waliiniin duuluu fadhaa jeen. Yeroo kana ilmaan isaa, yaa abbaa keenya, ati bar gidee tee Rabbiin sirraa qeebalee jira, hin barbaachisuu duula godhu, maaliif miilli si dhukkubaa jaaniin. Rasuulaan inni ammoo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Amr ibn al-Jumuh lal sahabticha kana na cinqu jirti, wallaahi sin jaa, akkamitti siif hin dhufne, dilii goote isin jechuutti hin jiraa bara oduu naasa'u jiruu siif. Amr ibn al-Jumuh obboleeso radiyallahu anhu wa ardaa, joollee isaan hin beekaa'u, tokko Khallaad faadha, takka gaa joollee lamaan mujrimticha guddaa ajjeesan hin beektu. Eenyu mujrimtichi guddaan? Joollee lamaan san keessaa tokko ilma isaatii huugaa hunno. Isa kana ni hokkola dhufee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, eega abbaan keessan duuluu fedhe qabaatii qopheessaa jennaan, sahaabaan akka keenya mataa qabanii huccuu lolaa qopheessaniif lola Uudu keessa du'e. Miilli isaa ni hokkola, hokkolaan isaatis ni beekamti. Nama gariyar yoo kana laalte likkitti malee hin beektuun ta isaa ni mul'ata. Yeroo jannata seenu Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abbaa keessan jannata keessattiin agare, miilli isaatis diriiraa fayyee jiraa jee. Maal jettanii? Yughfaru lahu inda awwal duf'atin jee bar. Hogguu dura sayfiin isa dhoytu sani Allahan jalla jalaalu dilii isaa cufaatuu shahiideef dhiisa. Hoggaa dura isa dhoytu. Wayaraa maq'adahu min aljanna, taa'umsa isaa jannataas yeroo san agara. Hunnoo taa'umsi. Huural eenii 72tuutu nikaa isaaf godhamu. Awoo Rabbiin nikaa nu haa godhu isaan san. Ee aminiin teessan khaxariidha moo. Hiraar hin jiru bar. Ta'atee jaartiin ta'e isin hin qabdan masaakiina, mataan na dhukkuba jette, huural eeniin mataan na dhukkuba hin beektu adeeroo. Lan warri fuudhe akka kokkofalu. Huural eenii 72. Azaaba qabriitirraa nagaya. Guyyaa baaragaa san, guyyaa garriin afuufamtu, guyyaa sanis nagaya. Warra isaa nama 70 warra dilii gurguddoo hojjateef isaaniif magantaa seena, magantaan isaa ni qeebalamti. Shahiidummaan nuti haasofnu tun Rabbi bira yoo lola keessa du'e ammas qaama isaa isa hin dhiqan, obboleeyyan kiyya, akkuma du'e awwaalan. Garuu ka amma haasa'uu jirru kana qaamni isaa ni dhiqamaa bara. Ta sadaffaati. Biyya kee, horii kee, dachii teetirraa atii lolu yoo duute shahiideedhaan nun ja'a Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه والترمذي في الجامع وصححه علامة الألباني في صحيح الترغيب وفي صحيح سنن أبي داود، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث سعيد بن زيد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد. Namni ajjeefame horii isaatii asitti inni sun shahiideedha akka jenne, horii tee saamuuf dhufe ni lolteen, yoo duute ati shahiide. Dhiiga kee baasuudhaaf nama dhufes, nama amantaa teetitti dhufes, nama maatii teetitti dhufe, jaartii tee, ilmaan kee nin gudeeda je'ee isaanirraa difaa'a godhuu qabdi. Maal jenna? Arraawuli akka Rasulli jee sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu'mina laafarra mu'mina jabaatuutu Allah biratti irra jaalatamaadha, garuu isaan lamaanuu khayrii keessa jiraa jiibar. Laafaa ta'us kaan jabaa ta'us, jabaa iimaanaa, jabaa qaamaa ta'us, yookaan qallallee ta'ellee, isaan lachuu waan mu'mina ta'en jecha wafii kullin khayr jeen. Qaama keenyallee ispoortii goonee if jabeessuu qabna gaa obboleessoo. Ifirraa defend gootaa bar. Sahaabaan alayhim min Allaahi ridwaan akkas turte. Bulchaan mu'mintoota jiidu Arabii wanni ja'an ni beektaa mees. Sanii fi bar ni beeka. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam yoo gixmiyaa goote ol fuudhee lafaan si dhawaa adeero. Jeyna ture sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waan meeqaan isinii hime? Sadeen? Tokko diinii ofii irratti du'u, Haya. lammaffaan qabeenya ofii irratti, Haya. sadaffaan amantaa ofii irratti. Lakki hadiisumaan maayyii si hime naa himte kaaboo ati. Hadiisa duraa maaliin odeesse? Eh? Obsa. Ka lammataa hoo? Innoo isa isaatu argate. Ati ka boodaa argatte Rabbi isin irraa jaalatu. Warra amantaan Islaamaa isaaniif galte nu haa taasisu. Sadeen guyyaa biraati tana isin himuu fadheeti odoo hin lolle mindaa akkanaatiitu jira zamana fitnaa keessatti obboleeyyan kiyya amantaa teenya jabeessannee qabachuu. Horii keenya keessa horii keenyatti nama dhufe difaa'a ifirraa godhu. Dachii tee, amantaa tee, maatii tee, naamusa jaartii teetitti nin dhadheeradhaa yoo cal jette ati dayyuusaa hoo akkami cal jetta moo? Jaartii tee si dhufee moo? Eh? Wallaa isin akka ummata wasaka saniiti shamaraa fi dhiirri wal qixaa ja'aniir. Nutis islaamni wal qixaa miti hin jenneer. Amantaan Islaamaa wal qixaa miti hin jenne bar. Takkaa mitii jette malee. Laal, we are equal but we are not the same jenneen nuti. Wal qixa. Garuu takkaa miti isaan takkaa jechu jiran. Kijibanii siin ja'a bar na gaafadhu waan waan isaanii. Yoo haaya takkaa akka isaan ja'an yoo hattuun mana kee seene Ummu Muhammad haaya anaa fi ati kaawoo jarri takkaa ja'aati jaartii teetiin gabbahiiti hatticha wajji walali ni jettani. Hunno akkana jechuudha takka yeekaa eekaa defend yourself maal. No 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 no. Hati defend godhaan obboleessoo. Qiyaamaatti buustu akkam jette. Amantaa teenya haa deebinu gara isii haa barannu. Masgiida keenya ilmiidhaan haa bareechinu. Gizee diigame qofa uu jechuun san faayidaan qabdu. Salaataanii bareechan. Tanaan isinin ja'a taan gubbatti wajji laallaa yoon dhugaa qunname Rabbi irraahi. Yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatiif sheexaana irraahi karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhabuu Allahaan hin tikama. Isin karaa bareedaa kana isin yaadachiisee dildila karaa jannataa isinii ta'ee ana ibidda jahannamitti wal iyaadu billaa na darbu irraa isa Allahaan hin tikama. Anis kan hin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Rabbiin ni dandeenya biyya teenya tana biyya nagayaa Rabbi haa godhu. Biyya teenya tanaa fi Oromoo miskiina kana nama hamtuun barbaade kaa'inan man kaan Rabbiin shira isaanii isaanitti haa deebisu. Warra amantaa Islaamaatiin dhaabbate Rabbi nu haa godhu. Warra amantaa Islaamaatiin taa'u Rabbi nu haa godhu. Warra amantaa Islaamaatiin ciisu Rabbi nu haa godhu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.